Namni biyya alaa jiraan laguma qaba. Haya. Biyya alaatti wanni shiggiree qottee jira tan dhabee dhablee namni wanni hidhaa jiru qottee jira. Able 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 able. Eessa jirta ati? Maqaa suutu. Eenyu eenyu siin jedhan? Ana. Eh? Gaashaallik. Ol jibii ol jilaali. Gaashaallik naan jedhan gaashaallik. Gaashaallik. Eessa biyyaaf? Harkaan beek. Harkaan beek. Biyya harkaan beektu eessa dhiif? Biyya afaan naan beeku dubbatta. Biyya harkaan beekan eessa? Biyya harkaan beekamu. Ah. Ka beeku ni beeka kan beekne maal godhu itti himan jechuun. Ati amma maal dalagaa jirta? Maal hojjechaa jirta? Qotteen jiraatu jira. Namicho wal lolloolchiisin qa. Qottee jirachaa jiru bara waan laalu jiru. Amaali suuraa maal naqaamu jirta? Lakki yaabbo suuraa si kaasutti hin jiru. Dhaabi qa. Laa suuraa si kaasaa hin jiru. Maal dalagu gaafin si gaafadhe malee. Ati amma hundaanuu mee adibati. Miila fi murinaa Ooton illee doomaadha. Qarri hin jirtu. Jirtu qarri. Hoo asirraa fudhadhu. Laali mee asirraa fudhadhu. Yoo dhiidellee ta'e uumama itti marta. Gurbaa kana shiggiree jalaa godhedha. Kana gurraacha kana Mandeellaa fakkaata. Mandeellaa Afrikaadha. Hin dubbatu inni nama dubbatu miti. Isaan guuree. Shiggiree na jalatti hin dhiisu. Ah. Sirraa dhablee hin jiran dhaga. Ati amma hundaanuu yuutuubii takka seentee jirtaati. Subscribe godhaadhaa jiin. Itti himi ol jii. Akka fedhan hin godhin yoo fedhan. Lakki godhaa jiin. Yoo fedhan naa godhan. Bakka diimtuu son gachuqaasaa jiin. Waan namni ati itti ergitu Oromoodha moo eenyu? Hunda afaan kee ni beekan. Oromoon ni ergiti ni gooti itti ergi. Ni gooti. Oromoon ni gooti. Ijoollee bakka diimtuu san gachuqaasaa yuutuubii subscribe godhaa. Biran kutina like godhaa. Galatooma.